Hordoftoota kiyya kiyyaa buna danfisee waamuu hedaa. Kiyyaan naa ufaaf naa dhufuu hin beeku. Mee akkana jira mee qooyaa buna danfiseetiniin waama. Kiyyaan hin sarmullee xiqqoo isiin beeytanii miree hin tabbata. Insha'Allah bi'iznillah. Mee ingidiin hin beeku koosummaan birallee hin jira. Kiyyaa waameetiniin buna waliin uynaa buna danfiseetiniin je'a. Kinoo qoqopheesseetiniin je'e. Insha'Allah bi'iznillah qoqopheesseetiniin je'e qooya amma buna danfiseetiniin har'a Innollee hin qaba waa baay'ee qaba. Inshaallah buna hoo danfiseetiniin geesse isin waama garuu amma danfi. Eshi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota YouTube hundi keessanuu bakka jirtan nageenya rabbii isin biraa jiraatu jira jirtu akkam fayyaan keessa walirraa bannee dhugaa dubbachuuf har'a buna dhugdu malee jedhanii na waamanii buna dhugdeetiin du'aayii naa goota jedhanii waan du'aayii godhullee akkasumaan gamuma kanaan isinillee bakka jirtanitti tolchaatanitti aamiin jedhaa waluma qabaan du'aayiin tasii qofaan ta nama maraati. Kanaafuu daawwattoota keenya akkasii nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbadhaa viidiyoon keenya laallamaa hin jiru ani kana booda nu waa'ee viidiyoo kanaa yoo laaluu diddan keessaa baya yuutuubuma kanaa yoo dhiisee keessaa baya. Maaliif? Yoo wanti isaanitti tolu ati hojjettu ima ilaalanii miti. Lakkisiyyuu si ilaalaa hin jiru. Ay bakka ani har'a illee ilaaluu baatan boru hin ilaalan argite yuutuubii yoo hojjetan jarjaraan osoo hin ta'in suutu fayyadaniitiin guyyaa tokko namaa sirraa yan beekaa miti ree hundi kennaa ima agarra. Eessaa dhufu silaa namni ilaalu kun? Maa Oromoon hin deemu miliyoona 60 ka jedhan gad deebifte sadii deebifte. Miliyoona 3? Oromoo miliyoona 3 miti miliyoona 60 osoo miliyoona 60 miti jechuun miliyoona 60 ta dhumte santu 60 na fakkaata. Eessa dhumte? Kalaas kalaas dhiis kalaas hin gaa jeetu. Qoyaan ka jiru. Ati qoy yeroo Namni 30 namaa ilaalaa Oromoo miliyoona 60 naan jettaa? Bakka dhiisi jedhe sanillee dhiisi jedhe rakkoon qabu. Jechuun hojii keenya ittiin fedhii ta'a. Hojii shaggaa qabaanne ima nu laalan. Ani ijoollee meeqaa fuuldura yoo isinitti illee hin tolle ilaalaa ima ilaalaa hin Waan jenne. namaa ta'eef laalarra odoo ittiin tolin maal ciiqii qabanii? Akkamitti hin qabne Oromummaan sabummaan tokkocha afaan tokkocha dubbataa. Ati qoy garuu jechuudha. Si amma namni si hordofu Oromoo osoo hin taane Araba na fakkaata. Biyya Arabaatitti waan banameef barcaadhaan kiyya gara koo uumu. Afaan keenya kana galuu fi dhabe. Dhugaa qabdani dhugaa qabdani afaan nu haasofnu kana isinii galuu dhabe horii ilaaluu diddaniif isinitti hin laallamu. Keessattuu kiyya haga galuu. Ee walaa akkana qabne. Buna ee maali buna nannoo isitti qabu buna hordoftoonni kiyya odoonnoo isheen si deemtaa. Asumaan dhugeeffadhaa waan niyyatte Mee qoy anumaan niyyanne sima koosummeessu illaadha hojii dhuynaa ishii buna keenna kun akkanatti danfisee kiyya. Ibiddaatu nu Kiyya wala. Ati qoy maa kana na jeeqa na jeequmaa jaalattaa? Qixxaara ibiddaatu nu dhahe. Kalaan Maal cufa ganaa buna illee waliin dhugna jara waliin. Sun booda gahee. Du'aayin addeeffattee. Mee qoy mee qoy dura kosummaan keenya kun Yii. hordoftoota kiyyaan hordoftoota hayaatitiin Ii. hordoftoota keenya jechuudha Ii. kiyyaan hayaatitiin mee wal bari muhee bal'aadha as keessaa riski illee hin argatta Wal beekan yaa. Riski illee hin argatta muhee. Inshallah, Ila inshallah. ila ijoollee shamarranii cimtuu cimtuu hiriyoonni tiyya as keessa Inshallah. jira. Daawwattoota keenya kabajamoo akkasittiin du'aayii godhaa jiraniitiin karamarraa walii hartiitiin mana ol naqxee Kiyyaa maal ofumaa buna danfisii dhufnaa naan jettanii miti. du'aayii naa gootan jettee akkasi achii ka'ee dhufeetiin ani ani du'aayii maaf dhufe malee waan biraa haasa'uuf hin dhufne jechuun Bunoo. nama du'aayii namaa godhe malee kan du'aayii godhaaf jedhanii Eeshi. ee bismillaahi jenne maal jedhan wanni jettu jiraa mi oduu du'aayii aamiin hin jedhin hin dura. Qoy meennoo azaan ma jira azaan haa umatu qoy. Du'aayin hundumta azaanaa dala fuudhamaa jiru. Bakka hin qeebalamti rakkoo hin qabdu. Rabbi haadiyyaa rabbi haadaa muraada kee sii haa guutu. Rabbi haajaa sii haa baatu. Amiin. Haajaa tante rabbi wali qabaa sii haa Amiin, guutu. amiin. Tan magriibi mashriiqi illee rabbi wali sii haa qabu. Amiin. Daawwattoota keenya isinillee achumaan amiin jedha. Bakka jirtanin rabbi amaana isin. Shamarran Oromoo hundaafuu du'aayii godhi warra biyya Maal- Arabaa jiran hiriyoota Maal tiyya. du'aayi nu godhaa jedhani. Kiyya hiriyoonni tiyya bar obboleeyyan teenna bar. Abbaan du'aayii barbaaddan keessaa na dubbisaa komentii jalaan isinii godha tolchee gadi qabee waan taane immoo wali qabaa rabbi biyya teenya nagaa haa godhu aalama guutuu nagaa haa godhu rabbi Amiin. uummata musliimaa akka Filistiiniin keessatti dhumachuu jiru sani Rabbi haa birmatu. Hin danda'a guyyaa har'aa guyyaa hayaatiin illee tanumaamte Rabbiin hayaa damuraata siisii haa guutu. Gama kanaan bunallee nu dhaabdee kunillee asitti amma kun hoogganaa qophaayaa jira. Hayyee. Ee waan akkasiiti asinillee Mee barsiisi muhee. keessummaa haarawallee fidannee dhufnee obboleessa kiyya qaalii akkaan jaalladhu akkaan kabaju. Kabajamaa kabajamaa. Ee kanaafuu isin isumaaf Kabajamaa jecha nun qaanfachiisin agaa daawwattoonni isinillee share like subscribe godhaa namni nun beekne nu bira dhufee namni takkaa hojii keenya nun beekne nu dhufee yoo namni isin waa laaluu Nu diddan qaanfachiisin. nun qaanfachiiftanii isin akkana hin qaanfachiin ah isin jala baafadhe waggaa. Baafatina. Kiyyaa isaan nu saalfachiisan takka nu saalfachiisan hin beekani. Aboo isin Share, subscribe, like nu. Eega isin jetta ol deeffadhe huccuullee. Eshi. Akkasii daawwattoota keenya fayyaa ta'a otoo qalladuu beektanii keessa namni haajaaf nama waama. Atillee Anaa bunuu idanii fi haadha wayiitu hin qabu. Dee kiyyaa maal ta'e? atillee waayyuu niyyattee hayaa damraa durii Kiyyaa qabdaa kana. laa please indee ani wanni bunuma indee an buna koosummaa inni illee biyya biraatti irraa nutti dhufee. Ee yaa muraada qabda afur waamte karaa irra maal jaarsillee ma jira manguddoollee ma jirti nam du'aayi namaa godhullee ma jira. Kiyyaa Abbaa rabbi rabbi jalaa dhaga'u rabbuma beeka maal nu jalaa yoo dhaga'u mala yoo keessi keenya qulqulluu ta'e. Akkasii du'aa itti Sii godhaa. goona uummata akka du'aa yoo uummata akka bismillaahi rabbi. Kiyyaa lakkii taa'e ani ka jedhu kiyya barna jeeqan. Isin isheen like subscribe godhaa itti muddaa jabaadhaa fayyaa ta'a nageenyi isin biraa jiraatu taanii suuta waliin deebinamee. Anaaf isiin tunillee waa'ee dalagaa kanaa irra beektanii haga ammaa waliin mallatteessine. Isiin illee Kontiraata walii galte. Guys isin hojja waliin dalaguuf immoo wanni kun mallattoo barbaachisaa amma akka harkaan afaanii waan akkanaa sii godhaniiti afaanii nama sobuun sun hafee jira. Haga ammaa wanni mallattoo walii galle hin jiru anillee yeroo takka badaa yeroo takka argama. Kanaafuu waan Samoonaa badde maal taate? waan Mee waan buna. waan achirra dura Kiyyaa suuta rabbi. dura keessummaa kenna waan waan achirraa fi qoo kiyyas mana haa ta'u asuma fudhadhaan maal na jala Ma- jira na jala jira maas dirqama Ishi kalaas kiyya bakka is. dirqama kiyyallee arguu qabanii. Ay anatu kennaa ila ila kinoo bismillah waliin dhugnaa bunaa Bismillah buna bismillah. kiyya. Tantee maal irree soogidda buna maa soogidda godhan namni buna soogidda godhu Kiyya bakka itti ka'e waan Maal ofii jedhan maal go. Firaan Kiyya please. Firaan Sukkaaruma si mi'aaye. Koosummaa kana salphachiifta. firaan gibitii godha. Bunni shokaa miti kiyya. Bareeda dhaabde wallaahi mataa nama gala. Maashaallah. Alaa xuul mataa seena jedhe gurbaan. Si maal jee bar. Wayii kiyya. Naa kanaafuu daawwattoota keenya inshaallah yeroo gabaabduu keessatti yoo isin kafaltii sirrinnaa mallatteessitee walii galle waliin dalanna tolchinee afaan rabbiitiin. Dalagaa walii gala walii. Ee innaa kanaafuu isin akkasi jabaadhaa fayyaa ta'aa nagaa nu ta'aa nu jajjabeessaa share like subscribe godhaa nu jajjabeessaa isiniin jenna daawwattoota keenya akka ammaa viidiyoon keenya nu ilaalamaa hin jiru dhugaa dubbachuu namni ifaajeellee beektanii yoo wanni inni itti ifaaje sun ilaalamuu fi dadhabe hin dhiisaa jiru Hin sadarkaa. dhiisu abadan abadan hin dhiisu kiyya isin garrame isin ajaa'ibin. Jechuun yoo alaalaa hin jirre akkana kophaa Hin ilaalan, guyyaa kan tokko ilaalan. kophaa kan kee miidiyaa irra ol baatee hiitee ofumaa keetii teettee of laaltee turgumii maal sii qaba. Please kiyyaa kalaas kana dhiisiti Eh, guyyaa tokko daawwattoonni ilaaluun ilaalama barbaachisaadha, abdii muratuun ilaaluun gaarii miti. barbaachisaadha. Ofii ol laalte ani ka jedhu asumaanuu beektaa buna nu jala keettan qursiin bunaa meeti. Bunuma dhugaa. Daawwattoota Kiyya. oduu akkana seen dhufu. Qursiin bunaa hin jiru. Kiyyaan irraa fa'e daabboo finni deemetti ni kushiinaa fide qoy. Akkasii gammuma kana. Ofumaa na jaanjessitee ni jette. Sila asumaan daawwattoonni keenyallee akka argan barbaadanii qursii ati qopheessite kanallee algoona kanaa dhiifne alaa kullaan itti nuti amma deemsarra jirraa karaa irra jirraa agana du'aa himna akkanuma du'aa isii godhuuf as gorre share like subscribe godhaa itti muddaa garna. Du'aa'iin ta'u bunaati. Ee nu qaanfachiisinaa geessine nuti gama keenyaan du'aa illee isinillee abbaan na du'aa barbaadan keessaa na dubbisaa tolchaati. Du'aa gootafi. Hin godhaa. Du'aa'ii tolchee Sirriitti tolchee godhaa. Waan abbaan barbaadedha. Ee waan abbaan yaqiinfate irraa waan akkanaatiin yaadee waan akkanaa irraa du'aa naa godhe abbaan yoo jedhe sirrittiin tolchee gadi fageessee halkanii guyyaa mudhii hidhadhee du'aa isaa godha. Innaa kanaafuu jabaadhaa daawwattoota keenyaa nu jajjabeessaa yoo amma ani waan biraallee isinirraa hin barbaadu beektani. Isima tana mee akka guddattee Jajjabeessaa, jajjabeessaa. chaayinaan lummaan isii kun guddatee fi akka laal waan silaa barbaaddu harkattu nu godha. Kanuma qofan isiniif dhaama waan achiin gara kaanii waan du'aayii teessanii uummata akka rakkoon hin jiru. Du'aayi daawwattoota kiyya goo'edha. Hin godhaa. Bakka. Kana sa'aatii rakkoo hin qabu. Inshallah guyyaa tokko. Kana waan ta'eef ani ijuma isii ilaaluun isin maraayyuu ilaala. Warra isii daawwatuu fi warra isii koomentii barreessuu fi warra isii hordofu guutuu isaa ijuma takkaan isin ilaala. Homaa addaan isin hin baasu. Ija isii ilaaluun isin ilaala nama maraayyuu. Thank you so much yaani. Akkasii jajjabaadhaa fayyaa ta'a bakka jirtanii nagaa rabbi isin haa Okay. ta'u. Warroonni biyya namaa keessa jirtanillee rabbi gammachuun biyya namaa keessaa isin haa galchuu rabbi amma geette ka fe'anii galchanii miti warra fe'atee galu rabbi isin haa godhu warra biyya namaa keessa jirtan fe'adhaa galaa fe'anii otoo isin galchuu osoo hin ta'in warra fe'atee galu ta'a isiniin jedhaa taanii booda olitti deemina. Inshallah.